qopheessaa jira. Ibsaan immoo ala waan takka bituudhaaf deemee isaa oliin deemuu nammichooni mana keessa hojjechuu waan hin qabuuf hafe akkasuma waan takka sirreessaa jira. Ibsaan faanileen amma dhufanii ibsaa faaxiin amma dhufanii faaxee jechuun faamilii teenyaa faamilii ibsaatii faamilii teenyaa anilleen fixeen isaan eegee waa hunda qopheessee jira waan takka sirreessu qophaa'aa hafe isaanilleen dhufanii hedduu gammannee hedduu amala qabeettiidha. Ijoolleen isiitilleen hedduu namatti tolanii akkasuma ibsaan kaameraamaanii ta'eetti warraan hin jira akkasiin waliin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hundi keessanii fayyaa jirtu. Ijoollee gisee rifeensa xuxuuxan faan booyanii garuu tun maan dubbattu namatti tolanii ijoolleen isiitillee nama jeeqanii uffata irraa hawaasaa jira amma sirreesseetiin jiraa fi reefu kaniin qabsee hunnaan taanii. Kanin reefu ol qabeef sun hin taaniif irraa fileeti fi gadhisee keeppiitti uwwisee raapparaa taata jee. Biyyoon uumaatti mbottu dhugaa rabbi akkuma naan godhe taati argaa jirtanii miskiina wayiiti. Natti tolteeni fudhadha jeen ture egaa maal kun ilmoo namaatti silaa fudhachuun hin taatu. Baqqaan illee ni fida jeetiin farraa callise. Kuulallee ditti waan jira ibsaan taa'ee na laalu jira. Inni achi ijoollee qaqqabu jira. Shottooti diddii waan jiraa fi hedduu namatti tola wallaahi ijoolleen. Itti gabbaasuu deemna ijoolleellee ibsaan uffata uwwisee ijoollee dhiiraallee uffata uffatanii taa'uu didan. Ijoolleen dhiiraa taa'aa jeen dadhabee wal maddii keessisee tokko taa'uu didee kaan ta'anii tokko didee baqa. Tokko kara ibsaa fiigee useetuma. Amma gabbaasuuf deemnaa haadha biratti haati walaaltu dhugaa maal akka jettu indaallamee walumaanu. Miila walirra geettee garatti. Usani maltin bel. Berato baler harus kita masih saja. Ada betul. Asjira bakabau jurni. Goni badda bale. Zibara. من يلشان لسي ودي يتعذب يا فرج
Dasaka dargi sabara tursan Basi kadang ia passion Dastamanya pasal sekai Tamatash geri Yelelashi sabay So makrush hona minji Yende nasarin uday بفصوم عم يعجين عفون المسكين ولبي سو مكروش يقول عم نجي Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota fayyisee kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti nageenyi koo kan jaalalaa isin bira haa ga'u isiniin jecha har'aa viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti na wajjin turaadha warroonni mana kanaaf haaraa taatan mana kana sabskiraayib gochuudhaan akkasumas laayikii gochuudhaan eegalaan isiniin jedha warroonni maatii hin taanes immoo jitu maatii akka taatan jaalalaa fi kabajaan isin gaafadha egaa viidiyoon ani har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhee dhugaa dubbachuudhaaf waan baay'ee nama gammachiisu hojiiwwan baay'ee nama gammachiisan argine yeroo waan san irraa dubbanne baay'ee namatti tola nama saniif illee hamilee ta'a egaa akkuma viidiyoo armaan olitti argitanii turtanitti makiin haadha shanii har'a sapiraayisii addaa guute ijoollee isheetii fi ishee mana isheetitti yaamtee keessumminnatii ajaa'ibaatii kan isheen taasiftee fi dhiifama qofaan naqabe egaa makiin jechuudha waan baay'ee tana durarree yeroo baay'ee jechuudha namni tokko kaa rakkoo mataa isaa dhabu tana dura makiin kaayiroo keessa teessee daa'ima haadha shaneedha ixeellaallee abbaan isaanii hidhameedhani waan baay'eetu gaa makii irratti sababni makii waan xiqqishuutu waan guddaa ta'a waan baay'ee irratti ishii qabatama waan baay'ee dubbii xiqqootu dubbii guddaa ta'a makii irratti egaa ishiin hunduma sanii dandeessee tana durarree makiin guyyaa takka itti dhuftee makiin homaa si gootee hin beektu jechuudhaan liiv irratti haadha salee hamma boochisanitti gahan jechuudha. Egaa makiin kun guyyaa har'aa kana jechuudha daa'ima ishii arfanuu sapiraayis gochuudha. Huccuu uffata jechuudha ijoollee ishii abrahanii fi haala ajaa'ibaatiin qophii ajaa'ibaa mana keessatti qopheessitee ishaadha sanii akka haadha shanee akkasumas hiriyoota ishee kan nama itti dhiyaatu faamilii kan taate wajjin guyyaa bareedaa kan dabarsanidha kan agarru haadha shaneetitti uffatallee makiinii kennaallee akkasumas sapiraayisii ajaa'ibaati kan goote egaa makiin wantoota baay'ee nama gammachiisu waan baay'ee hojjettee jirti garuu jechuudha haa ta'u malee wantoota dadhabbinaa ishii namni tokko waan xiqqishu argitan nama tokko jechuudha namni waan baay'ee hojjetu san keessa parsantii 75 waan gaarii hojjete nama hin dogongora parsantii 25 mee hanqina yoo qabaate parsantii 25 san Vale usaa ol kaafnee irraa dubbachuu osoo hin ta'in parsantii 75 san maal akka hojjete irraa illee dubbachuutu nu barbaachisan isin jedha. Egaa hundumaafuu waan tokko jechuudha makiin yaa galatoomtu dhugaa rabbii baay'ee jassina jedhe akka kiyya akka fayyisuutti baay'een gammade. Maaliif haati shanii namni tokko yeroo tokko jechuudha. Yeroo tokko daa'ima shan afurii tokko kana deebi'ee jedhani daa'ima shan namni tokko yeroo ammaa kana takkaa dhalanii guddisuun ulfaattu taate takkaa dhalanii guddisuun baay'ee ulfaatadha kophaa ishii taate abbaa manaa ishii mana adabbiiti kan jiru yeroo ammaa kanatti garuu jechuudha daa'ima isa kana kophaa ishii taate hojii rakkattee maal jettee miidiyaa kanarratti kadhattuutti jedhamee maqaan meeqa itti ba'e daa'ima ishii hamma kanaan gaachuun baay'ee nama jibbuudha dubartii cimtuudha jabinni ishii immoo kanuma caalaa itti hafuuf egaa warroonni ishii dukkee taatanii waan qabdan yaadanillee uffatanillee bakka waan humni keessan isin hin danda'een ishee tana bira dhaabbattan dhugaa galatoomaa galata qabdanii rabbiin walumaa keessan gammachuudhaan isiniif haa deebisuun isinin jechuu jaaladha dhugaa makiin har'a sapiraayisii ajaa'ibaati kan ishiin haadha shanee guute ibsaanillee uffata daa'ima itti bitee baay'ee tokko mana isaaniitti yaamanii gammachuudha wajjin taphatanii galanii garuu miidiyaa kanarratti jechuudha waa'ee nama tokko osuma keessan hubateen
الرهاسة ولا هنجر جرنا ما كان فيها عشان يترى تربي كان كيس وان باي ترى هاسا ما ترى كانوا إنسان هرا لايف يكنات كان دبر سني كنافو وان تكتبت دبتون دولا لقي فتاتي واسن أدبا فتارا نما تقص إيك وبربادن نما سندرو معلوم ما سابرادا كناف أنا باي إن جمدي جرا جمك يعني هندم تكيسن وأك جمدن أبدين كما وروني دائما كفنا أرجتني حالا كان هذا ثاني جمدي إنسان جمدو جالتن فيديو كان شيء لايك قلتلن براند برنا ودون قلني فيديو براتين هنگا ولت تجيبنو تطرتي جاري سنين جتا جل جاري الدو دو غورا فيتمو يا دفيكي كقبل بري فدا